بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبليين كينيا مرقا بتاخيا في دوبيخيان كاميرا دون كجرو سجاجوتا حجي برنا ربينغا حج مبرور سنين أقول سنين جتة جم مبرور وسائل مشكور سنين جتة ميغا حجين برنا مالك فكاتو وصو مالك فكاتو ديم تغرتي جوسون تين واي أمة خينيا waa'ee lammii teenyaa waa'ee uummata keenya kan Itoophiyaa irraa dhufan Oromiyaa irraa biyya adda addaati irraa walitti dhufanii gama majlisaatiin hajjii godhuu dhufan maal fakkaataa waan jirratti obboleeyyan keenya kana wajjin haasoo godhu haasoo gabaabaa goona inshaallah warri nu dhageeffattanis nu wajjin turtii gaarii isiniin jecha meegaa dura gama bitaa kiyyaatiin kajiran Sheek Kadiiri mirga kiyyaanis Abdul Aziz beekamaa isaanis warra Direedawaati Sheek Kadiiris gaa warra Finfinneeti mee waan isaaniif fakkaate isaan gaafachaa anillee wajjumaanin ture hajji eegala irraa haga xumuraatti maaltu jijjiiramni jira jee wajjin deemaan ture sababni isaatis amanta baranaa kan wayyooti jennee waan eegaa turreef kajeellaa guddoo waan qabnuuf jijjiiramni uummata keenya irra ni dhufa jennee waan jirruuf uuma gaddeemaa malee waan ol deemaa waan dhabneef kanarratti uummata keenya bal'aadhaaf haasawaa isaan biraan ga'u waan agarree waan dhageenye viidiyoos waraabnee jirra footoos hedduu kaasnee jirra isaanirraa haasawaa hedduu fuunee jirra ammaaf yeroo turtii gabaabduu obboleen keenya kanaa wajjin turuu irratti nu wajjin turaa isiniin jenna warreen nu dhagayaa jirtan warreen nu daawwachaa jirtan rakkinni uummata keenyaa rakkinni lammii teenyaa isin haa yaachisu eeysa ulaan furmaataa jennee waliin haa barbaannu isiniin jenna gama Sheek Kadiiriin isin dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أكما بوليسكنا شيخ جمال علي جدتي حجيتنا مبرور ربي هقولو سعيكنا مشكور ربي هقولو مرره ربي هقبلو أكما بوليسكنا جدي نتي ركني لمي كنا كوني أولي بوليرا وان أولي بولي برا ديرا أكما سن أرجتان miidhamni akkuma biyya keessatti miidhamaa turre akkasumaani qabatee nu jala biyya alaallee bahaa jechaadha gizee hajjii fujjaajummaaf yookaan hajjiidhaaf gara biyya alaatti as baanullee qabatee tumaan nu faana bahaa garuu bara kana ka biyya keessaa ka sirna karaa mootummaa nurra hafeedha kagara hajjiilleen miidhamni ummata keenya irraa ni hafa haalli itti hujjaanyi ittiin geegeffamee inni gatee wal'aanamee hajjii isaatiin arafarratti marratti Muzdalifarratti bakka hoteelarratti nyaataa dhugaatirratti hin fooyyawaa jechuun abdii guddatu ture sababni maal abdiin biyya keessaa waan argamteef hoggaantonni gaggaariin biyya keessatti waan argamteef kunilleen sanaan wal qabatee hin fooyyawaa haala gaariitu fooyyawaa jenneet abdii guddaa horannee turre garuu yoo laallu immoo sadarkaa barataree ummanni keenya miidhamaa ture gaditti argamee jechaadha bara kana sababni isaa maalinni rakkoon jiru akkanatti fakkaatu ummanni keenya yoo isin laaltan baay'inni hujjaaja nama gabaabaadha nama 8,000 yookaan 7 ta'a laakiin dawlalee biraa yoo atilaalte nama 250 hajjisiisutu jira nama 100 hajjisiisu jira ka 25 ka 40 ka 50 tu jira hajjiin kun hajjiin tun akka isaan itti hajjan karaa bi'isaa osoo hin tahin hamla jechuuni fakkeenyaaf Oromiyaan yookaan Itoophiyaan kutaa 10 yoo qabaatti kutaa 10 keessatti kutaa tokko keessatti hamlatu hajjisamtaa jechuun namni tokko nama 1,000 fudhatee tokko 2,000 fudhatee tokko 3,000 fudhatee tokko 4,000 fudhatee tokko 5,000 fudhatee bifa kanaan akkanatti hajjisiisanii bifa kanaan sagaleen nama osoo hin dhagahamin namni osoo hin badin namni osoo hin beelahin osoo hin dheebbotin osoo makiinaan irra hin bahin osoo hin dhabamin nagayaan hajji isaa godhee galaa kenna kun waliigalaan maqaa majlisaatiin ummanni hajjii deemee hajjaa jira akkanatti fakkaatu maqumaaf dhufame malee hujjaajaaf wanti dhufame biyya sanatti waan jiru natti hin fakkaanne sababni maaloo jettanii luukaan budunii jedhamee namni Itoophiyaa irraa kaafamee dhufamu 200 haga 300ti
guyyaan doolarra kafalamee fi biyya kana dhufaa jecha hujjaajni dhufeet yeroo haga nama 500 waliillee haga dhufutu jira jechaadha amma guyyaa kana maal kaasee argina see footoon as keessa jira kaardiin tokko ta orijinaalaa jirti ta hoteelaa fi lakkooysa hoteelaa qabdu orijinaala fi koppiitu jira warra garii koppii kennanii fi garii orijinaala kennaniif siree tokko irratti nama 3 fa'aa kennan siree tokko irratti nama 4 fa'aa kennan forjidaa jechaadha wanti hojjetamu Assalamu alaikum. Alaikum salam warahmatullahi bilok maaltu jira Sheikh Jamal nama 300 haga 400 haga 500 dhufa jecha namni 300 400 miti namni 100 hujjaaja kenna osoo inni hin dheebotin osoo inni hin beelahin osoo inni dhibee hin rakkatin tajaajilee kara mana isaa jalqaba mana isaa irraa kaasee hanga gaafa mana isaatti deebi'uuf tajaajiluu ni danda'a ture garuu wanti dhufamuuf akkanatti fakkaatu durgoo guyyaan kafalamtu kana sabakkaan gahatuudhaaf malee ummata kana namni tajaajiluuf dhufu hanga ammaatti waan argaminatti hin fakkaatu sababni kanaa maa inni ragaan kanaa fakkeenyaaf fudhannu guyyaa arafaa khaymaan jirtu khaymaa muraasa sharaa yookaan agartee dukkaanni jiru dukkaana muraasa kana keessa dukkaanni sadii yookaan namni bakka sadi jiru murni sadi ka'anii kushiinaa seenanii warra dhiyaana godhu bira seenanii wallolanii fudhatanii nyaatanii bifa saniin akkasitti qoonqoon isaanii baraarte guyyaa san keessatti namni harka 80 akkasumatti qoonqoodhaan oole jecha osoo humaan nyaatin osoo humaan argatin bifa saniitti akkasitti oole jecha maa inni rakkoon kana rakkoo manaajimentiiti rakkoo namoota luukaan buduni jedhee biyya kana hujjaaja tajaajiluuf achi ka'ee guyyaan doolaarri isaanii kafalamaa dhufeeti sababni maa inni sababni isaa waa lama tokko gaafuma bakka sanii ka'uu namichi kun hujjaaja tajaajiluudhaaf safuu fi seeraa fi heera ummata kanaa eeguudhaaf miidhama ummata kanaa eeguudhaaf miti mindaa isaa ka ji'aatii fi durgoo isaa ta guyyaatti fan dhufe malee hujjaaja kanaaf hin dhufne jechaadha kanaaf bifa manaajimentii waan hin jirreef to'annaa waan hin jirreef bifa kanaaf ummanni beela oolee miidhamee jechaadha amma namni arafaa dhaqee osoo faxara nyaanne osoo laaqana nyaanne guyyaa san oolee jechuudha gabaabatti akkanatti oolee jechaadha sababni maa inni ummanni maal jechaa oole guyyaa sana meetu kumitee waa itti himannaa hin garre asittu argaa hin jirru hin argine kumiteen fakkeenyaaf garana jirtii jedhanii ni akeekama garana jirtii jedhama hin akeekama hin jiru jecha ragaa sanii nuti Itoophiyaa keessatti maqaa namaa yookaan obboleessa kiyya guyyaa sana achi turtee matis mee qotqot askot ragaa si faatu ne warra laaqana dhabirraa meenis hujjaaja warra laaqana dhabirraa astaa guyyaa arafaa daawwattoota keenya keessa dubbii Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh duraan dursee daawwattoota keenya bakka jirtanitti nageessanitti haa ta'u obboleeyyan kiyya lamaan kun warra barana hajjii qaama ummata keenya kan Itoophiyaa waliin godhe so obboleessi kiyya kun akkanatti himetti guyyaa arafaa san qoonqoo waan ja'amtu osoo ijaan hin arkin Muzdalifaa yeroo silaa namni qoonqoo yaaduu hin qabne barbaaduu hin qabne yeroo silaa bakka sharaa isatti nyaanni gahaa fi wanni dhuguu gahaa harkatu qabu osoon harkatiin guyyaa san achi oolanii Muzdalifatti rakkatanii haala saniin dabarsan mee waan isin dabarsan mee haala kamiin dabarse guyyaa san bismillah بسم الله الرحمن الرحيم عن لين حجاجة براناتي حجاجة برا برمخانان في تكام مدرو حج لين دفنه يرو دراتي في حال مخانان هل لي حجاجة خنيا حجاجة بيبروتي يول جنا كفن تشيف تامي أدفعول خفلتيو تاتس خفلتين يولين بقرمالي دولاركم سدي في بس سدي أكد دولاراتي يوكين كشكم سجلتمي سدي تورسني تداتا بيون راتي غتي نسان خفلاني خانا ولمت مدالا فكنياف الله كنيا خطر يكتب دفاري منتي غافنه كم سدي بافوري خفلاني تجاجلي ثاني في تجاجلي نتي أركنو غراغرما غاقب
tajaajila isaan achitti akkatan nyaata nyaatanii fixanii qoofaniiti isaan waan isaan raafee isaa suura gahee fidan garuu nyaata fidanii waan qoon fakkeenyaaf bakki itti addaan baane manni sharaan itti addaan ba'e sharaa lakkoofsa 30 fi sharaa lakkoofsa 30 takka jedhamee addaan ba'e lakkoofsi 30 takka yoo nyaatee jiraate 30 irratti ni hanqata yoo 30 nyaate 30 tokko irratti ni hanqata nyaanni hanqinni ni dhufa jechuudha kana bakki rafan akkasuma namni hedduutu ala rafu jira akkuma isinuu agartan sanii ala naannoo sagaraa san rafan ala bakka sharaatii ala gibbii ala rafanii poolisni khayjaan ni khaan gamas dhaqan ni khaasan osuma deddeemaniiti halkan qonduma eega dhume booda warri rafu jiru hoggaa ka'e isaan taraadhaan gala guyyaa ol seenanii rafan dabareedhaan jechuudha namni akkana rakkoo kanaa keessa ture ta'arafaatti yoo deebine eega ganama sa'a subhii salaannee baane minarraa subhii salaannee baane salfii dhaabbanna taak makiinaa otoobisoonni dhufan kanarrattis namni wal dhiibaa namni tartiiba dhaabee otoobis kanaaw manguddoo dura dursee dadhabaa dura dursee kana godhu hin jiru namni ichi dhadhaabbatu ummata arabaati ummanni arabaa tokko afaaniinuu waluun fahaman ummanni keenya namni tokko keessaa ka'ee yoo itti dubbate malee waluun fahaman isaan sirra lallaban sirra lallaban kana namni isaanitti mufata isaanii wallola rakkoo kana hundaa ture baas hanga sa'a meeqaati hanga sa'a 4titti baas as guuru ture jechuudha guyyaa minarraa gara arafaa hanga sa'a 4titti as guure eega arafa dhufne booda immoo arafa gaashara balaa kana keessa namoonni seenee ni tattaa'ee nyaanni ganama hoggaa achi baanus hin jiru sa'a jaha hoggaa dhufnes nyaanni hanga tokko dhufe nama hanga tokko dhaqqabe namni hanga tokko dhaqqabe hanqate jechuudha namni kaan maaliif cibaadaadhaaf dhufne kanaaf nyaataa fi rakkoo kana bakki dhufne tun bakka arafaati bakka du'aayitti godhanii bakka du'aayii godhattee rabbi irraa harkattu tanaaf nyaataa fi rakkannu har'a haa obsinu jedhanii namni gariin obsanii bira dabran jechuudha kana keessa immoo nama dadhabaa jira nama nyaata bira dabruu hin dandeenye jira ka sukkara qabu jira ka dhukkuba adda addaa qabu jira nyaata afaan isaa tuqu qaba afaan osoo hin tuqine guyyaa guutuu akka galgala Muzdalifa galle mataa kiyyarraa jalqabee ganamarraa nyaata nyaanne laaqana nyaanne galgala Muzdalifa galle Muzdalifa sumaan jiran hoggaa dhufne hoggaa dhayne bishaan dhugaatiitu dhabne bishaan boombaa kararraa kan jira jennee hoggaa lus hin jiru eegasi warra bishaan kararraa hiruu jira achirraa kanneen tokko bishaan akkasi dhuyne malee wanni hiraanitti kan hin jiru nyaata hindoonni tokko gurguran nama gurgurirraa harkanii nama gurguramurraa harkanii namni tokko bitate malee namni as bulee karaa minaa deebi'ee karaa jamaraatti dabre jechuudha rakkoowwan jiran kan galatoomi dabalata irratti yaada bal'oo dabalanni an qabu amma akkuma obboleessi keenya jedhe kana ani nama suurii wayii hujjaaja wayii kaleessa argee gaafadhee jiraan haga faltanii jennaan $800,000 dhufnaa jedhan suuriira warri gariin hoo jennaan ka achi ol kafalanillee hin jira jennaan maaliif jennaani 5 star faa qabaamaaf jedhama hoteelli gugurdaan urjii 5 faa urjii 6 faa kuni waan ajaa'ibaati kanaaf namni suuriyaa irraa dhufu $800,000 yoo dhufu yoo kenna $3,000 foyi baasu amma waan isin ajabdan kan isin garsiisu waan kana qajeelatti ilaala asitti tokko forjida tokko orjinaala jarri kun siree dhabanii siree barbaaduuf guyyaa kana olii gad deemaa turanii maaliif jennaan bultii 3 moo 4 sireen arganne maal jennaan siree namatti irraa nu kaafatee jedhan rakkoon bakka kana jiru maa inni ummanni rabbumaan dhufee rabbumaan galaa jira malee toohataa wahii bakka kana tokkolleen hin jiru manaajimentiin akkaataan bulchiinsaa negeetifiidha humaan jiran jechaadha sifiriidha ummanni guyyama rabbii dhufee guyyama rabbuma isaan dhufaniiftu nagayaan galchaa jira malee wanni tokkolleen akka hin jirretti ilaaluu dandeenya maa inni ragaan sanii minaan keessa namoota 9 hammaama jala yookaan shintibeetii jala bulee halkan dhaqee ilaalee bahi'ani sababni maa inni sababni waa lama tokko rakkinna ummata keenya biyya tana jiruuti ummata kiibekni jiru ka iqaamaa qabu sababni maa inni takka haadha laaftuu humna hin qabne akaamaa yookaan ta dandeettii hin qabne dhufaa tokko immoo abbaa isii ka humna hin qabne dhufa yeesuma isii ka humna hin qabne dhufa adaa fi akkawii isii ka humna hin qabnetu dhufa giddi jara kanaa wajjin hajjii godhuu qabaa hajjii godhuuf waliin hajjii godhuuf
itti makamtii jecha yoo fakkeenyaaf bakka sanitti firaashini kumni 8 qophaa hojjate gasanii ammoo nama kumatu itti dabalamaa jecha namni ummata kana tajaajilu ummata kana qaqaaru dadhabaa kan harka qabee akka inni kufne godhu kuma tokko dabalama kumni tokko kun maal godhee dhibba irratti umee jechaadha. Ana namni reessu danda'u eenyu ture warra itti gaafatamummaa ummata kanaa fudhatee biyya kana dhufee anatu itti gaafatama jedhee qoma dhahateetu silaa itti gaafatamummaa kana bahuu qaba ture. Akkamitti namni gizee biyyarraa ka'ee dhufu nama isa qarqaaru qabatee biyyarraa haalli isaa mijjatee bifa saniin achirraa ka'ee dhufuu qaba. Kun ummata irratti maal uumire ummata kana yoo bira hafan kufaniit badan minatti kufuun mala arabatti kufuun mala bootaa jamaraatti kufuutu mala. Yoo itti dabalamte immoo dhiibbaa irratti goota dukkaana sana keessatti firaa isaa irratti dhiibbaa goota nyaata dhugaatii isaa irratti dhiibbaa goota. Namni wanni kun ta'eef maal wanni walitti duudameef maal tootatu dhabameedha bakka nama haala bulchiinsaa sirreesse ummata kana hooggatu dhabameedha. Irraa miti wanti kuni dadhabameeti haasa'ame malee wanti kun waan irra turame jechuudha ummata kanarra. Amma fakkeenyaaf hoteelota adda addaa amma maali maalta guyyaa kitii isaanii guyyaa waraqaa maqaa isaanii laxxafayyamu guyyaa jechaadha. Yoo fakkeenyaaf amma kuni agostiidha. Agostii idda salkeetii hojjettu taate waraqaa laxxafame ammoo agostii 30 jedha. Tikeetaa fi wanni isaan maxxansan wal dhabaa jechaadha. Yookaan isteembara keessa wanni keessa seenaa jecha. Sababni kun maa inni rakkoon kun rakkoo manaajimentii. Rakkoo manaajimentii kana ummanni nama isa hoogganuu dhabee bulchiinsa dhabee ummanni ammoo ummata laafaa ta'uu kanaan barataa jechaadha. Haajji nama 8,000 9,000 dhufee nama isa hoogganuu dhabee nama isa hoogganuu dhabee sun waamee barbaadee bu'aa nu dhuftee gara kana nu hoogganuu akkamitti dadhabdee miidhamni beelaa maa argama miidhamni bishaanii maa argama miidhamni fayyaa maa argama jechuu danda'uu qaba. Fakkeenyaaf fudhannu amma naannoo kanatti maaltu jira nama ummata tajaajilu beekan dubartii wayii ta'u tajaajiltu dubartiin tun afaan arabaa malee afaan biraa tokkollee hin beektu. Ummanni dhibamu ammoo baay'inaa yoo isin laaltan hawaasa baay'ina lafaa wajjin hawaasa kennatu baay'ata. Hajjii nama 8,000 keessaa 5,000 ummata kenna. Nama 5,000 kana tajaajiluudhaaf isiin afaan hin beekne dhaabattee ummata kana fuutee hospitaala geessitee waan kilinika hujjaajatii humnaa ol ta'e isitu fuudhee hospitaala Malik Abdul Aziz geessa. Gizee geessitu dogoggortee nama dhibee onnee qabu dhibee tiruu jettee nama dhibee sombaa qabu dhibee mataa jettee dogoggortee lubbuu namaa baasutu argamaa jechaadha rakkoo kanarratti amma. Kun maal kennaree rakkoo manaajimentii rakkoo bulchiinsattu jira jecha bakkeen to'atama qabdu hin jirtu bakkeen dhihanaan to'atamtu bakkiin bishaaniin to'atamtu bakkiin fayyaan to'atamtu bakkiin hirribaan to'atamtu bakkiin tiraanspoortiin to'atamtu fakkeenya fudhadhu hammam adda addaa dhaqee ilaali. Sarraatanyyoonni bakka adda addaatti qaxaramanii maqaa kanaaf guute hin jira jecha hoteelotii keessa garuu shintibeetii seentee nama dubbisuudhaaf hoteela seenuu hin dandeettu. Hoteela seentee shintibeetii namaa sana yoo argitee ilaalte homaa godhuu hin dandeettu. Kaleessa amma osoo deemu hujjaaja wayii bira seenu dubartoota wayii dheebuun nu fixee naan jedhan maal barbaaddan bishaan barbaaddan maal bishaan kunoo isin hulaa teessan dura bishaan wayii hin jiraa jedhanan nu beeytaa eega dhufne bultii 8 moo 10 jirraa bishaan kana arginee hin beeynuu jette. Maa inni kuni namni bakka sanitti ramadame ol seenee rafee bahuu malee ummata kanaan shintibeetii bifa kanatti fayyadamtan bishaan kunoo as jira kunoo awwaa kun qabbanaa bifa kanatti fayyadamtan afaarraa jijjiiruu qulqullina mana isaanii eeguu guutumatti abboleessa kiyya maaltu jira gabaa bahataa jira martuu gabaa fi ani maal natti fakkaata kiraa sassaabdummaa bakka waan mootummaan addunyaa keessaa mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaa kana keessatti balaaleffachaa jirtu inni guddaan eessa jira amma ummata nu dura taa'ee maqaa islaamatiin ummata kana tajaajiluuf deemu ummanni kun yeroodhaan haaromsi isaan dhaqqabee akkuma mootummaa naannoo mootummaa biyya Itoophiyaa dhaqqabee mootummoota naannoo dhaqqabee haaromsi isaan dhaqqabee yoon haaroomin ummanni keenya miidhama daran tuttas deemutti jira jechuu dabalachuu barbaadanii rakkoon kana tokko rakkoo ummataati. Ummanni maa inni ummanni namni kun nuutaa namni kun nuun ta'u jechuu danda'uu qaba miidhama isaa dubbachuu danda'uu qaba miidhaa isaa dubbachuu danda'uu qaba homa isarratti gahe mara calliseetumaan baadhatee fudhatee hin deemu amantiileen akkana hin jirtu islaamummaan akkana hin jettu islaamummaan badala baadhaan jettu badala baachuun islaamummaa miti. Kanaaf miidhama darantu jira kaarraammaa kophaadha bara hajjii tarteetu irra wayya. Hajjii tarte ummanni waan tokko haalli mijataa fi haga tokko gabaabinnan mijataa fi ture bara kana negeetifiidha homaan jiran. Kaafii isinii qaban daawwattoonni keenya walamaawwanni hajjii baranaa hin deeminaa jechaa ture
maaliif deemee hujjaajoonni maaliif deemtanii isin hojiin hin jaan? Lamaan keenya naannoo walii galanii bakka hundarraa baranaa akka hajjii hin deemne mootummaa kana wixiitti haa goonu warra majlisaa wixiidhaaf wixiitti goonaa akka hin deemne jaaniiti murteessanii turanii maaliif dheeyxanii jaan? Kuni maaltu jira beeytu? Namni keenya kun akka ati beeytu marti isaa hubannaan qabu. Namuma Facebookni ergaan Facebookaa isa social meediyaan isa bira hin geennetu jira. Uummanni kun baadiyyaa adda addaa xarafa adda addaa gammoojjii adda addaa irraa ka'ee dhufa. Isa ammoo horii kana maallaqa kana qopheeffatee horii isaa gurguratee re'ee isaa gurguratee jimaa isaa gurguratee oorruu isaa gurguratee hajjiidhaaf ka'ee tana deebi yoo ati jetteen haga tokko qalbiin isaa gamanatti dangaa malee waan biyyi kun isa yaamtee qalbiin isaa gamanatti dheebotteef aboo akkuma isin jettan san dubbiin dhugaadha garuu achuma deemee waan ta'e haa ta'uuti haa du'uudha jechuudhaan dhufe malee uummanni filmaata biraa dhabeeti namni wanni gamana gara hajjii dhufeef filmaata biraa dhabeef hajjii dhuftu minaalbaata waggaa dhufu eeguu dhabuun kiyyani mala ergatti qophaa'ee deemuu qaba jechuudha dandeettii dhaba dandeettiin dhabnu nu jennu maa'inni dandeettiin dhabnu nu jennu nama maqaa isaatiin biyya kana dhufe ka isa tajaajiluu dhufe ka isa too'atuu dhufe ka dhibee isaa beela isaa dheebuu isaa ciisa isaatii fi fakkeenyaaf fudhannu amma bulchiinsa tokko majlisaa yookaan qaama majlisaa irraa wanti eegamu maa'inni ummata gizee inni arafaa jiru san guyyaa san irra deemanii maaltu isin irraa hanqate eenyu fayyaa dhabe eenyu isin keessaa bade eenyu dheebotaa jira nyaata argattanii qursii argattanii kana gaafatuu qaban ture shari'aa islaamaa keessatti kaleessa akkas ture Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ardaa kaleessa mootummaa tahee wayita biyya bulchaa ture ganda keessa deemee waan biyyi jettu sagalee biyya sanii dhageeffachaa ture mana jala dhaqee osoo mana jala deemee sagalee dhageeffachuu dubartii wahii dhageeffate dubartii maal jettu sheeka maal dubartiin sun maal jette dawlaa ta inni harcee baatee eegasii dhaqee dhiyana hojjetee Umar ibn Khattab sila sireen tuni jette socho'aa ulti jette bara nama harkattee osoo amiirri muuminaa jiruuti nuti si akkana taane rabbi guyyaa qiyaamaa Umar ibn Khattab gaafatuun oolu waytuma san dhagahee dubbii kana dhaqee harcee duydarratti baatee kushiinaa seenee marqa godhee Abubakritti dhufee aboo ati godhii na godha jennaan ati baatinii na baata jennaan abadan yoo maasiyaa kiyya guyyaa qiyaamaa narraa baatte malee kana narraa hin baattu jechuun taariikni islaamaa akkana tureedha. Taariika islaamaa keessatti namni dhufee gurfaa qabateeti miti karafu wanni dhufaniif hirribaafi miti. Dubbii si muruu osoo hin taane mee dabalata obboleessi keenya Abdulatiif isaanis warra yeroodhaaf waggaa dheeraa Suudii keessa jiraatanii dhimma gartee uummata hujjaajota biyya daawwattoota keenya namni ammaan tana viidiyoo irratti argaa jirtan kuni Abdulatiif jedhama nama hujjaajota Ameerikaa Kanaadaa Awustiraaliyaa akkasumatti hujjaajota keenya kan Itoophiyaatis bakka hoteelatti qubsiisaa dhimma isaanii waliin rakkataa as jiranii بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على صلى الله عليه وسلم خبرجمتوتا daawwattoota keenya obboleeyyan na dura hedduu dubbatanii ani waanuma gabaabaa tokkon dubbachuu barbaadu waan ajaa'ibaa wanni hujjaaja keenya ka Itoophiyaa kanarratti gahaa jiru obboleeyyan daawwattoota keenya duuba wanni hujjaaja keenya Itoophiyaa gahaa jiruu fi haalli isaanii ummata hujjaaja biyya biraatti maal wal fakkaataa waan jamuraa hin dubbachuu barbaada. Rakkoo uummanni asee jira waan addunyaa gubbaa hin jirreetu ummata keenya gahaa jira. Maaliif jennaan ani akka gartee nama biyya kana jiraatutti hoteela kana amma ummata Ameerikaadhaan na biroo qubatanii duuba uummanni kun wanni isaan kafalaniif warri Itoophiyaadha warri Ameerikaonni naa kafalan waliin madaalu. Maallaqa uummanni Itoophiyaa sun kafaleetu irra caala. Hoteelli kun hoteela hojii afuriiti. akkatti jiraachaa jira uummanni kun ga'anaa miti ragaan kijibaa ragaa fageeffata yaanii warra as qubateetu himuu danda'a haala isaanii fi hoteela kana jechuudha maalleen isaan kafalnaaf nu kafalan maallaqa warra Itoophiyaa kafaleessan waliin madaalu isaan ammoo bakki isaan galan maallaqa uummanni kun kafale cinaa isaan ta'u jechuudha fakkeenyaaf yoonni federaala Suudii 2,500 ta'e bakki isaan kireessanii fi keessa galan sun akka nama makka jiraatutti waan hin beeku jechuudha reyaala 800 hin ta'u nin beeku jechuudha 800 yookaan 700 kireeffama wanni isaan kafalan 3,000
riyaalee jechuudha yookaan 2,500 waan nama kufalchisuuf hedduu nama ajaa'ibsiisu hujjaamni saamamuun numa jira ilaa sadarkaa kanaa mee olumatti fidaa kaa 2,500 yoo fuudhan ni beeyna manni isaan kireessan sun gatiin isaa 800 yookaan 700 hoteela amtee jechuudha fooqidha mana akkasiisan keessa gala wanti isaan kafalchiisan sanii maallaqa isaan kana osoo maallaqa kana bira kafalanii hoteela urjii 4 fi 3 keessa qubsiifnaa jechuun uummata keenya kanaafuu sobaan maallaqni kun eessa deemen yoo gafan annin beeka namni waan godhu sun jiru ifaa fi ifatti dubbadha harka dallaalota galaa adda qooddatan jechuudha wanni waraqaa gubbaa kataban 2,500 abbaan hoteelaa ka fudhatu 800 yookaan 700 wanni kana alaagaa warra adda qooddatu eenyu jettee nan gaafatiin aadaan ni qooddama rakkoon takka tana rakkoon lammadaa sisteemni Itoophiyaa namni keenya hajji itti dhufu addunyaa keessa hin jiru mee namnummaan ni jira juunatti asaa ba'u maaliif yoo naan jettan biyya hunda beesaa jechaa ukkamu majlisni biyya hunda ummata kana fidu guruppii waan kana fidu to'ata malee namni karee harafa geessanii qaluu deemanitti miinatti qalamuu deemtutti walitti dhaanii fidan numa hin jiru kun akka re'eetotti walitti qabanii ilma namaa namni hanqi tokko nama 8,000 walitti dhaanii qofan kun addunyaa gubbaan jiru sisteemni kun Itoophiyaa qofaa waan kana fayyadama maaliif yoo naan jettan biyyooti hundi namni guruppiin dhufa namni tokko nama as fiduudhaaf yookaan nama 100 takka ajansiin takka fudhatte yookaan 500 fudhatte mallatteessitee majlisa saniif nama kana maqaa isaanii nama tokko qeensa sooraan cabne mootummaa biratti mallatteessanii majlisaa fi mootummaa mallatteessee nama hanqaa naaf fuudhe jedhanii namni kun yoo itti gaafatummaa fudhatanii yoo rakkoo takka irratti hojjetame adaba isaan adabamuus seeraan ta'eefii jira jechuudha. Sisteemnummaan uummanni Itoophiyaatiif wanni namni keenya hin dhagahin rakkoo qofaa osoo miti addunyaa gubbaan jiru waan kana gara keenya gubu waan addunyaa gubbaan jira namni ka dhufu guruppiin dhufa nama 100 nam tokko itti gaafatama fudhachuu danda'a yoo ol guddate 200 200 kana isaatu qabatee deemanii atoobisa kophaa godhee fi hajjii goosisee eenyutu waa ta'e eenyutu nama kanarraa fayyaa dhabe maaltu nama kana wajjin osoo doktorii wajji jiruutu doktora wajji jira nama kana 200 kana sinjuu kana doktora wajji jira haakima qabanii kanaafuu gaa amata meeqa biyya kana keessa jira bifa kanaan hujjaanni biraa tajaajilamee gala maallaqni isaan baasan maallaqa warra Afrikaan baafne baasan isaan. Mee sheekha du'a furmaanni rakkoo dubbanne furmaanni ta'uu qabu sila wanni irra eegamu maal fa'a? Furmaanni eegamu rakkoo takka hundeen buqaasudha. Rakkoo takka hundeen buqaasu majlisa jijjiiruu qofaa miti furmaanni akkana yaada kiyyatti. Wanni kun sisteemni kun jalaa hanga gubbaa jijjiiramu qaba. Wanni irra daleenu ammaan booda majlisa dhaalan nama fiduu hin danda'u fiduu hin qabu. Wanni kun ka dhufuu qabu karaa ejensiitiin ta'uu qaba. Mirgi namaa eegamee kabajamee akka hujjaanni biyya biraa dhufutti akkasi dhufuu qaba malee majlisa qofa jijjiiruu nama jiru kun bu'aa qabeessan ta'uu jechuudha. Majlisi biraa jijjiiramus yoo sisteemni kanuma ta'e bu'aan takka illee hin jiru. Kanaafuu ayyaanni kiyya waan hin jiru waan kana hundirraa furuudhaaf waan kana hundirraa furuuf Sheekh Naasir kana gaafatanitti sisteemni kun jijjiiramuu qaba. Akka namni hajjii biyya biraatti dhufu kun laalamee hujjaanni keessatti hujjaajuma addunyaa wanti namoo tokko nutis nama bilisa tokko jechuudha akka namaati jechuudha nutis. Kanaaf kabilaashi dhufu jiru maallaqa baasaa akka hujjaanni biraa maallaqa baasee biyya kana dhufutti dhufuu qabaa waan kana qabsaa'uu qabnaa. Yoo nuti usne wanni kun furmaata naannoo jaagalatooma. Obboleessi keenya Abdulatiif galatoomi amma gaa itti aansuudhaan mee Ustaad Jamaal takka Sheekh Jamaal isaanis warra amata kana keessatti hin dhaqinaa hajjii jechuudhaan ulamaa'ota faana dhaabbatanii sagalee san dabarsaa turanii isaanis immoo dhufanii as jiranii gariin keessan qeeqaa haasaa jirtan as keessa ulamaa'onni 500 ol akka barana hajjii hin deemne jedhanii maaliif hajjii dhuftanii hajjii dheeqa uummanni keenya dhaqee jaattanii as keessa gaafii haasaa jirtan gaafii saniif deebisaa godhanii isaanis mee waan dhufaniifis bara kana maaliif akka dhufan karaa kamiin akka dhufanillee osoo gara isaaniitiin dhageenye bareeda garii namaa isaanillee akka hamataa jirtan dhagayaa turre Sheekh Jamaal faan hin dhufinaan hun jettanii maaliif ofii isaaniif dhaqanii waan jiruutu qeeqnillee kaa ture tanallee daawwattoota keenyaaf ibsa akka nu gootan barakallahu fiikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulayyan keenya
durarratti wanni hin jiru fedhu nuti gama keenyaan dhimmi islaamaa akkuma mootummaa dabreetti mootummaan dabree uummata keenyatti roorrisaa turetti kan uummata keenyatti roorrisaa ture ta'uu namoonni beekaa waliin gaafachiisu namoota hedduu akka ajjeesisaa biyyarraa baasisaa kaan hiisisaa kaan saamsisaa ture namoonni beekaa mootummaa dabree mootummaa abbaa irree sanii wajjin garaagarummaan qabu kuni osoo tahee jiru waan kana hambisuudhaaf gamamiin majlisa kana buusuun danda'ama yookaan jijjiiruun danda'ama waan jirurraa inni nu hojiin takkittiin inni qabu hojii hajjiiti hajjiin amata baranaa haa haftu jennee ulamaa'ii walii wal taanee guutuun ulamaa'ii harargee baa harargee dhihaa baalee akkasumatti jimma isaan wajjin akka hajjii baranaan deemnee jedhanii dabarsaa turan nutillee wajjumaan dabarsaa turre duuba waan kanarra dhaabbannee labsa kanarra dhaabbatee khilaafa kee kanarratti mootummaan majlisa siyaamee akkasuma warra majlisa kanaan mormaa tures sagaleen teenyaa dhageemu warra juu isaanillee yaame isaanirraas nama koree hanga tokko majlisarraas koree hanga tokko qaama bilisa ta'erraas koree hanga tokko gara nama sagalii filee koree tana hundeessee koreen tun yeroo gabaabduu keessatti laaltee hajjis gatii irriftee gatii uummanni waan hin dandeenyu jaanii way waataniif jecha irriftee hajjuma tanaa akka namni nafne akka deemtu haa gootu jechuudhaan Xaqalaa Ministeeriin Dr. Abiyyi waan kana murteessee ture. Murtii kanarra dhaabbatanii koreenis hojii isaanii eegalanii haajaa adda addaatiif kanaan wanni lafarraa harkifataa yeroon hajjii geessee hajjiinis osoo gatiin irratin namoonni waan kana fudhatin fakkeenyaaf warri gara Somaalee, Affaariin, naannoo Amaaraa, naannoo Tigraay irraa namni hedduminaan dhufe karaa keenyallee yeroon nuti akkana jennee labsa dabarsine kun gama boodaa waan ta'eef warri dura kafale warri amma dhufanii jira warra dura kafalee jiru kafalanii maallaqa isaanii eega kafalan akkatti hafan hin qabnu jaanii isaanis isaanirraas namni hagi tokko dhufe walumaa galattuu isaan amata baranaa kana nama 10,000 olii deema jaamee yaadamee ture labsi sun gad deebisee gara nama 6,000tti deebisee nama 6,000 dhufe nama 6,000 dhiyaatu dhufe naannoo 6,000 jechuu kiyya namni kun hoggaa dhufu eega namni kun hafe akkatti hafuun qabnu ammas jidduu tanatti wanni ta'e koreen ulamaa illee walii yaamtee marii gaggeessanii turanii marii kanarratti majlisa jijjiiruurra isuma kana jabeessuu waan juu yaanni juulleen ka'ee ture achirratti illee dura dhaabbanne majlisni kun bakkuma irraa gaariituun qabu guutu jijjiiramuu qaba malee isa kana jabeessuun maaliif barbaachisee jennee mormii kaafne mormii sanilleen hanga tokko yaadas namni waan hin kennatiniif dhagayaman arganne yaanni kanumaan lafa achi dheeratee waa'ee majlisni seera qabeessatee gad dhaabbate waan dabren dubbatinaa ka fuuldura qofa jijjiirama haafannuu yaadajuu kee dhageessanii jirtanii achirratti illee nama kaasee mormaa ture majlisni kun guutuma diigamuu qaba malee wanni isa gajjabeessinu hin jiru inni karaa seeran ta'iniin dhufe mootummaa dabresanii wajjin dhufe jeen dubbachaa ture amma hoggaa namni hangi kun deeme eega yeroon hajjiillee dabarte guyyaa arafaaf hogguu guyyaan lama hafe fiizaa nuti karaa majlisaatiin osoo hin ta'in imbaasii gaafannee gama gaafa Jawaar Mahammadii fi obboleeyyan keenya isaanii wajjin taanee nuti akkasi kaanee dhufne yeroo dhufnu nuti sadarkaa duraatti wanni dhufneef rakkina uummata keenyaa kana majlisni barana jijjiirama jennee waan yaanneef yoo jijjiirame achumaanuu haa jijjiiramnaa wanni barbaannu jijjiiramisa yoo hin jijjiiraminii akka amata dabree ta'e ijateenyaan daawwannee laallee rakkina uummata keenyaa kana namni baasu yoo hin jiraanne baasnee hawaasaa ibsinaa jechuuf dhufnee bakka isaan dhaabbatan wajjin dhaabbannee bakka isaan ta'an wajjin teenyee ispoortii keessatti illee hamlaa irraa maayyiidhaa jechuudha. Isaanii wajjis agaree viidiyoo kaasnee rakkina isaanii warra guyyaa 3 ispoortii keessa bulee achi qabbanti fixxee achi beelti fixxee namnichi dhukkubsatees laallee ilaa dhuma isaaniitti wajjin turre rakkina kana baasuudha kaayoon duraa ka dhufneef. Kana akkasitti nuu beekaa isiniin jecha gama rakkoodhaa ogguun dabru silaa kana hojiinuuni agartanii waan nuti hojjechaa jirru ta duraa rakkoon majlisni uummata keenya dura uummatumatti hin beeku isniina yaatan jee yaama uummanni baadiyyaa irraa dachii kireeffatee dibicha isaa gurguratee dhufa guyyaa isniinaa sana ogguu dhufan ilaa isniina dhufuuttichi ta'an beellama isniina sanitti dabarsinee obsaalleen hin jirtu torbaan tokkochi ta'anii waciichi fixatanii dhufan dura achi boodaan Oggaa deemuuf guyyaan 3 hafee eerpoortii geessan eerpoortii keessa qabbana keessa guyyaa 3 bulchan waan ajaa'iba isinitti ta'u Itoophiyaan terminaal 2 qabdi terminaal kanatti meeshaa isaaniitii wajjin fe'anii sharaa keessa teessisanii guyyaa guutuu oolchanii halkan guutuuchi bulchanii kanaa miti deemaa sanitti deemaa jaaniin ammas meeshaa teessan fe'adhaa humnaan baadhatanii tikka nama godaanna yaa'uutti uummanni keenya
mootummaanis numa argaa achirraa yaa'anii terminaal kaan dhaqan hoggaa dhaqan akka horii dhaabbatanii guyyaa guutuu dhaabbatanii jiran ani tokko tokkoon footoo kaaseetiin jira feesbuuk irrattis maxxanseetiin jira tokko tokkoon maxxansaa deemaa laaluu ni dandeessanii eerpoortii keessa rafaa oolanii rafaa bulanii namni nyaatatti kan hin jiru keek tokkochi keessatti isaaba qarshii dhibbaati uummanni keenya dandeettii isaaniitti ni beeytanii achi qoonqoon fixxee dheebuun fixxee achirraa kaanii dhufan dura rakkoon achirraa eegalti hoggaa as dhufan mana galan hoggaa bakka silaa siree hoggaan sireen isaanii sireen warra as keessa jiruufis ni kireeffamti maallaqaan jechuu bakka isaan silaa ta'an footoo isaanii irraa buqqisanii namni bira ta'a bakka hin beekan asumattuu dura rakkatan irra asitti nyaata waan jedhamu dura nyaanni isaanii kennamu nyaata yeroon itti dabarte hoggaa fidanillee bakka taa'utti ekspaardii ta'e jechuudha sanis footoo kaasnee jirra viidiyoo soraafnee jirra tokkooni nyaata nyaatanii yeroo takkatti namni shantaffaan dhukkubanii kunoo nyaata irraa jechuun nyaata baggalee nyaatan jaaniin haakima geessanii achitti warra jiru rakkoon asirraa eegalti gaggabaabseetii maa viidiyoodhaan footoonis ni agartanii asirraa hoggaa dabarree mina dhaqanii sharaaf nama dhibba afur warra keessa hajii yama qabee adiitti gurguratanii qarshii riyaala 400tti waan maallaa qarshii 3,500 oliitti gurguratanii namni 400 bakka galu dhabee barahaa tana keessa karaarra galee sharaa namaa cabsee aguukka ta'uu dhabe sharaa seenanichi keessaas poolisa ayyaasanii ala haawwan keenya manguddoon teenya hasa garaan qabne hakuun asii firra fincaanu bakka itti fincaanu dhabee hakuun asii boo'u mee akkam taana jee maallaa keenyaan akkana rakkoo tana seenne jee mimmaan gannan naqu viidiyoo waraabnee isinii maxxansinee jira gadiis agartanii gadiis ganaallee maxxansuu teenyaa boohaa imimmaan gannaqaa maalumaaf rabbiin as nu fide jaanii rakkatanii waan gunuuf hin qabnu wajjin dhaabbanne kan bishaan hin jiru waan biraa bakka biraatti wali qiyaasuudhaaf hin jennu namni ammaa viidiyoo kana laale bakka nuti teenyu tana faa laale bakka hujjaajota Itoophiyaati se'uu mala miti kun hujjaajota Itoophiyaati miti ummata Itoophiyaa ka biyya biraa jiru santu as kireeffatee as taa'a malee ummanni keenya dura bakka akkanaa ijaanuu agaraniin beekan bakka bareedduu kanaa bakka nyaanni hoteela kana fakkaatu qarshiin garuu hoteela kana fakkaatu qarshiin isaa sanii gadi kun obboleessa keenya Abdulatiif yookaan Abu Yaziid isatu kireessaa ummata keenya Oromoo kanaannoo Austraaliyaa Ameerikaa Kanadaa irraa dhufe isaa kireessa isin garsiisuu ni dandeenya masgida ifiif qaba bakka hoteela nyaata ifiif qaba nyaanni isaanirra dhugaatiin isaanirra maalleen isaanii ni kaayamaaf ummata afaan isaanii beekuutu keessummeessa akka ajaa'ibaatti akkaataa namni as arge dura kanaatu garaa nama bobeessaa dura waa hundarra jechuudha mina waggaa dhaqan sharaa isaan keessa galan ijoollee warri as jirutti duudee haawwan keenya manguddoon teenya alatti hafanii bishaan barbaadanna jaanii gabbaanii cumaan badanii nam meeqaatu hajjiin godhini nama 200 ol ni ta'a warri hajjiin godhin kabadee dhabame jechuudha kan amma bakka garigarii maallaqa guuranii fi amata dhufu hajjii gootan jaanii haga ammaa mul'atinii jira ka mul'atees ka dhabamees namni gaafatu hin jiru ka dhukkubsatee mana hakimaa dhaqees namni gaafatu hin jiru karaa irratti dheebuun arrabni goggogee ijoolleen fuutee mana hakimaa geessanii hoggaa geessan achi booda namni gaafatu hin jiru bakka jiruus hin beekani wanni keessatti nam meeqa agarree maali IC keessa naqanii warra taa'u ka abbaa kanaan beekne afaarii jira ka afaan amaaraa dubbatu jira ka afaan oromoo dubbatu jira nama afaan isaanii toroggamuuf illee dhabanii rakkina kanaa jira kun rakkina minaati mina keessatti nyaanni rakkina dhugaatiin rakkina achirraa deemanii arafa deemuuf baasni kasi wal caccabsanii namni humna qabu ni seenaa manguddoon achitti hafti nama ija hin qabne nama manguddoo nama dhukkubsataa bakka tana dhukkuba irraa fuudhanii galan namni hundi warri asirraa dhaqu ummanni keenya jaalaluma hajjii qabu jaalaluma ibaadaa tanaa qabu jaalaluma waajiba kana firraa geessu qabuuf obsee ciniinnatee deema malee waan quba gurra nama kaachiisee uu jedhamee nama iyyisiisu jechuun wanni as keessa jira akkanaa wajjin والله العظيم أواني سنينجو قندال موتما غرغدا ميقاتم توس كيس جرا ورد دفه جساني تن أركي إسانيس ديمني تو فوتوس خاصا وسني يو غلني إسانيس أجمعان ربي نسان آغاتو نما نتيبه نما ميقاتم تجرا ونين قندال أوبيو دا غرغدا ورد أسلو فيدو جرا يو أكونما غني ركنا أمه خينيا خان أسمان أسن إسانيس ولماو لالله تكو تكو مقاساني بينا موتما نيس akkuma reefu dubbatametti wanni khuriimti kan namni kanuma wali qabee akka hoolaa arafa geessanii qaluu deemaniitti nama 8 nam 6 fidanii kanuma gannaqanii kan namni tokko biran jirre hojjetaan tokko biran jirre kan namni isaan eegu biran jirre kan namni isaan wallaanu biran jirre akkanatti hallayyan naqanii bira akka waan ikisbaardee firraa qushaashan naqaniitti akkana godhan yoo namni hedduminaa ta'e san hin beeyne kanas
mootummaanis dhimmi kun dhimma mootummaas laalchisu qaama mootummaatis laalchisu qaamni mootummaa as keessa jira khabiraa dhumarratti wanni jiru koreen dheengadda Dr. Abiyyi file saylen sunis waan kana warri dhufee as dhufees ni jira haa arkanii haa dhiisanii ani hin beeku isaanis khabiyya jirulleen arra yeroon interneetiinis waa hundaan namni arkuu danda'u isaanis ni arkanii hatattamatti yeroo gabaabduu keessatti ummata majlisa foorjii kana jechuudha ummata ayyaanni ummata garaa isaaniiti yaadu kan ummanni keenya akkasi barahaa keessatti dhumu jiru isaan kun hoteela VIP riyaala 10,000 maallaqa qarshii 100 dhiyaatuun kireeffatanii asii bashannanan isaan tokko tokkotti maammaxamiin irraa kaasee hanga jalaatti ni beeyne bakka isaan galanis isaanis dhayne agarre guyyaa tokko dhufaniitis ummata ijaaniin agarre yoo kun akki kun sirruma ta'e ummanni keenya gabrummaan irraa buute osoo jennu ummanni keenya bilisooman osoo jennu rakkinni kun yoo akkanuma akkatti fufute wallaalla warra isaanii wajjin jirus koreedhaas cufaahu walumaanuu ni agarra nuti amma dhugaa rabbii yoo taate hedduu nu dhagamee jira duras kanaaf dhufne viidiyoos tokko tokko waraabnee jira foos tokko tokko waraabnee jira guyyaarraa maxxansaa deemna ni agartani kijiba raga geesse jaan waan kijibaati miti waan zaahiraan agarre bakka baaraatti baasni gayaan hin jiru nyaanni gayaan hin jiru bakki galinsaa gayaan hin jiru haawwan keenya nama 400tu ala gali karaarra kan sharaa cabsee seenes tumanii ichi keessaa yaasanii baasanii kanaafuu akkana quba qabaadhaa isiniin jenna insha Allah takka takkaan isinii maxxansina wanni jiru ammoo namni ummanni kun dhimmi ummata kanaa isaa yaajisu ulamaa'is haa ta'u hayyootaas haa ta'u aktiivistootaas haa ta'u warreen siyaasaa warra akka Jawaar Mahammadiis haa ta'u inni dhufee as jira intarneetii kanarrattis ni arkaa yoo rakkina ummata keenyaa kana dura Jawaar Mahammad irraa kaafne inni dhufee deeme taaba hajjiin qabdus hajjis godhee arke inninis argee yoo usi qaamni mootummaatis ummata miidhaan kun irra gee yoo arkee usi qondaallan mootummaadhaa warri OPDOdhaa kaas dhufanii hajjii godhanii galanis hajjii isaanii rabbi irraa haa qeebalu asiin galanii yoo rakkina ummata keenyaa kana usan yoo ummata garaa isaaniitii malee ummata ayyaanne kana osoo ummanni karaarra ispaaltii irra galu hoteela VIP guyyaa 3 riyaala 10,000 kireeffatee keessa galu kana osoo arganii yoo usan walumaan biyyattichi deebina asii miti dirreen tana fardinis kana inshallah wal agarra ani akka khiyyatti kana nama tokko wannin dhufeefis kana tokkoon videos photos kaaseetiin jira ni maxxansa namuutu sararratti wal agarruun isin jaa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum salaam sheekh abada kismati rakkoo dubbanne rakkoo jirtu hunda wanni godhamuu qabu tan Abiyyi irraa eeggamtu gubbarraa ilaa jalatti tan godhamuu qabdu jettee ati gartee kajeeltu mal Abiyyi Ahmad fixe gama saadiin koreetti filee jira koree nama saylan itti filee jira koreen saylanii fi qaamni mootummaa kaas dhufee akka ragaatti rakkina ummata keenyaa arke kun yoo itti yaadee hatattamatti yeroo gabaabduu keessatti rakkina ummata kanaa hiikuu baate durumaanuu rakkina nama hulaa keessaan ficcufee iyyuu wanni ja'an hin jirtu san walumaanuu furmaanni hangama kanaan dhufuu danda'an ja'arra nama hundaatu asii wali qabame koreen raayis nama dhufee jira tokko Jawaar Mahammad illeen dhufee asitti hajjii godhee deemee jira lama sadaffaa qondaallan mootummaalleen hedduutu asitti dhufee hajjii godhee galee isaanis arganii jiran ija isaaniitiin qaamni sadeen kun wal yaadaan wal quba qabaatee achi deemee hatattamaan rakkoo ummata naa yoo hiikuu baate namni ummataaf yaadu hin jiru silxaana malee namni ummataaf yaadu hin jiru garaasaa malee akkasi beeynaa an akka nama tokkootti wanni hin jiru kana furmaanni garaan inni dhufaan jee yaadu kara kana jechuudha. Sheekh yeroo ammaatti nama 300tti dhiyaatutu si hordofaa jira si daawwachaa jira dirqamni isaan as dhaamsa kana eega dhageen booda dirqamni isaan irra jiru isaanoo akka nama tokkotti akka lammitti akka muslimatti akka nama tokkotti namummattiis lammummattiis amantattiis dirqamni isaan irra jiru isaaniif wanni dhaamtamaatu jira. Ani akkijan maayimmaa isa afaan manguddoon Oromoodhaa keettu nama sadii heerrini lagateetti nama sadii heerrini lagatee jaan sadeen tokko kaduraa nama mana ficcufee keessaan ficcufee naadir jeeyu na dhageeffadha nama sadii heerrini lagatee jaan yookaan abaaree jaan heerri Oromoo jechuudha sadeen kami nama mana keessaan ficcufee ulaana irraa banaa jeeyu isaa keessaan ficcufee kitti irraa banan ni jira hin jiru kun eenyu laalchisa ummata laalchisa kan lamadaa
nama maalummaa fi if keessa dhiisee nama biraa keessa barbaadu kanallee heerin lagatee jan kana hunda nu keenya laalchisa kasadaffaadha nama heeraa fi seera ifiitumetti hin dalayne kanallee heerri ni abaaree ni lagatee itti manguddoon Oromoo kanaaf akkasitti beeyne qaamni seeraatis waan kana akka qaama seeraan laalee warri siyaasaa keessa jiru warri arraan tana biyya hoogganaa jiru ummata abbootii irree hunda harka micciiree duduba deebisee jilbiibbachiisee jiru akka Jawaar Mahammadiis dhimma kana dhimma mataa isaanii godhanii keessa galchanii rabbiin hunda asii wali qabe qaamni mootummaadhaa hedduutu asii wal geerra tokko tokkoon kan nuti maqaa isaanii beeynu kamaaliif ustan jennee achi deemnee isaan gaafachuu dandeenyu tokko koree Dr. Abiyyi filesan keessaa Kaamil Shamsuu faana dhufanii as turanii asirraa deeman isaanis arganii jiranii kasadaffaadha Mahammad Amin inni mataan isaatis ni jira yoo dhugumaan innis lafeensaa Oromoo ta'e ummanni Oromoo yookaan lammii Itoophiyaa ta'e yookaan nama Islaamaa ta'e akka nama Islaamaatti yoo keessa yaachisu ta'e innilleen akkasumatti hawaasummaan kun ammas yoo keessaan ulaafi cufee narraa banaa jee iyyu taate rakkina isaa kana argee galee yoo asumaan ka'usu taate sangaa wannummaan jaanuu hin jirtu ani arra rakkinni arraan tanaa kun ummata keenyaaf furmaata jeetii yaada nutilleen agaruudhaaf ragaadha ummataafillee hawaasaafillee ni dhiyeessina footoo kaafnee jirra viidiyoos footoos tokko tokkoon jala deemnee airpoortii keessa maal akka ture bakka hajjii sanitti maal akka ture minatti maal akka ture arafatti maal akka ture namni meeqa akka hajjiin godhin namni meeqa akka dhukkubsate kanaaf amma booda ummanni akka horii wali qabanii akka nama udiyyaa qaluu deemuutti as wali qabanii fidan hin jiruun jaan amma booda hajjiin namni farramee mootummaa biratti annama 600 kana alaafinnata fudhadhee naaggeessee deebise jee uteela isaan fakkaatu kireessee fi uteela maallaqa isaanii fakkaatu ka akka biititti jiraatutti jechuudha akka amma keessa dhaabbachuu jirru kana ka ganamas nyaanni isaanirra galgalas nyaanni isaanirra waa hunda mana manatti namni nyaataaf jee lafaa kee gabba'u hin jiru ka ummanni keenya bishaan dhugaatii barbaanna jee gabbee badu ka makiinaan dhoytu ka asii caccabu manguddoon kan rakkoon meeqarra geessu rakkinni kun hundinuu ni furama jeetii yaada qaamni kun hundi argee yoo galee use hawaasni kunis akkana ta'ee galee yoo use wanni dubbataniif hin tuga gaafa nuti nama nara fedhungatu taane jechuudha wanniif laffaanuufis hin jirtu nuti karaa hajjiidha majlisa qofaa miti imbaasii madhaynee dhawanneetis kun nama qarshii 20 dhufee jira imbaasii dhaqee viizaa qofa dhawatee qarshii 20 dhufee hajjii godhee asii galu jiru jira akkanatti quba qabaadhaa jennaani furmaanni inshaAllah ni dhufa nuti wanni dhufneefis furmaata kanaa jechan dhufe an akka nama tokkootti namni qaamni irraan dhufin hin jiru qaamni mootummaatis dhufe qaama saba hundarraa namni dhufee jira rakkina kana arrarra wal geenyee jira inshaAllah ni furama jeeyaa ammoo usuun qabnu hawaasninis usu qabu wanni dheereessanis hin jirtu kun majlisni majlisa faashila majlisa fashalaadha duraanis wanni inni rakkaataan inni irra ijaarame majlisa nama saamuudha ijaarame majlisa seera ifgahee qabuu miti ka ummataa yaaduu miti namni tokko koreen isaanii ka bakka tana dhufee as dhaabbatu hin jiru barbaadaniin arganii mee namnummaan sun jeen namni hundi gaafata hatta ijoolleen waa eegaa jaanin ta'ulaa idulleen waraqaa dhooyfattee teessi dhooyfattee akka nu dhagarree jechuun kan nu gaafannee fi kan akkana beekaan jaa waan na dhageeffataniif galatoomaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. daawwattoota keenya galatoomaa ulfaadha wayyamaa jechuu barbaanneeti ani Sheekh Jamaal waan baay'ee haasaanii xumuranii furmaanni jiru rakkoo qofa haasa'u miti Oromoo waan jettu yeroo mammaayitu yoo abbaan iyyate ollaan namaa birmataa jetti gizee hedduu iyyatoo dhabuudhaan birmannaa dhabna nuti gizee hedduu rakkoon kenna sababa iyyata dhabuutiin birmannaa dhabna namni tokko yoo kiiloo 50 baatuu dandahee kiiloo 100 guutanii itti kennan fuudhi baadhu yoo jedhanii fuudhee baatee lafaan dhahee onneen isaa cituu miti hin danda'u jechuu qaba an kiiloo 50 baachuu hin danda'u jechuu danda'uu qaba kanaaf dura nama waa sadi hin qabne rabbi nurraa haa qabu nama waa sadi hin qabne nu hoogganu miti nama aantummaa ummataa hin qabne akka amantiitti aantummaa hin qabne akka sabaatti aantummaa hin qabne akka biyyaatti aantummaa hin qabne namni nama itti gaafatamummaa fudhatee biyyaa bahee miti nama ta'uudhaan nama kararra deemu hirrifataaf hin cinqamaaf hin rakkataaf dheebuu isaa beela isaa nama itti gaafatamummaa isaa fudhattee biyyarraa kaatee kaffaltiin guyyaan sii kafalame daan sii kafalame hoteela qabattee rattee eessa jira namni nutti gaafatamu waa gaafannaatti mannaa jedhee ummanni barbaadee dhabuu jechuun kun rabbi nurraa haa qabu ni waan kadhatan bira jirra nama waa sadi hin qabne jedhe wanni sadiin maa inni tokko nama waan itti amane hin qabne takka tokko nama aadaa hin qabne
lama tokko nama seera wahii katumate kan ittiin buluun qabne agreementiin seerri kalee tumamee jiru bakka kana ummataan 97 kafalaa itti gaafatamummaa keessan nu fudhata ka bishaanii ka fayyaa ka bakka raftanii ka tiraanspoortii ka bakka ooltanii ka bakka bultanii jedhee dhufame har'a ummata 8,000 dhihaatu nama tokko ijaan arguu dhabanii namni 300 400 ga'u dhufee hoteela qabatee yoo taa'u kuni musiibaadha rabbi nurraa deebisu rabbii kenna kadhannaa takka furmaanni jiru lama ciccimaan isaa tokko maa inni guutumatti majlisa wanni jedhamu ilma aantummaa biyyaa qabutti jijjiiramuudha. Na dhageettan moo na dhageettan? Daawwattoota qajeelatti dhagaha nama aantummaa namaa qabu namummaan nama ta'uudhaan aantummaa namaa ummanni keenya ka waan kana hordofaa jiru proogiraama kana sooshaal miidiyaa kana hordofaa jiru islaama ta'uu kee qofa laalin lammii keeti foon keeti ka asitti badee konkolaataan dhahee dhabamee dhibamee rakkatee beelahee rakkatee bakka rafuu dhabee mana qulqulluu dhabee namni gurguratee gabaa geessee gurra'ee gabaa geessee gurgurataa jiru kun lammii keeti islaama qofa waan ta'uu dhabeef miti wanti ilaalaa jirru amma lammii keeti foon keeti akka Itoophiyaatti lammii keeti akka Oromootti foon keeti atiitti itti yaaduu qabda wanni guddoon jechuu barbaanna kanaaf wanni lammiimmaa inni guutumatti majlisa wanti jedhamu nama aantummaa qabutti jijjiiramu aantummaa biyyaa nama aantummaa qabutti jijjiiramu tokko lammaffaa hajjiin bifa amma Itoophiyaan akka ammareef jedhamu buloowwan keenya jechee Jamaal jedhe kanatti walitti haranii hajjii goosisan kanarraa gama guruppiitti yookaan gama maal jedhamti sheeka akka afaan biyya keenyatti guruppii osoo hin ta'in eejensiitti jijjiiramuudha. Namni tokko itti gaafatamummaa nama 300, 400, 200, 100 fudhatee bakka gaarii qubsiisee maaliif ree nama 200 qaba nama 200 ka dhibame to'achuu danda'a. Ka beela to'achuu danda'a. Qulqullinaan ummanni kun mana isaatii bahee osoo homaa irra hin gahin mana isaatti deebi'a. Nama 8,000 walitti oofanii maallaqa irraa guurratanii ka osoo hajjiin godhin hafe ka fayyaa dhabee hafe ka badee hafe ka dadhabee hafe kuni waan jennee himnu waan jennee ibsinutu nu dhiba wanni jennee ibsinee himnu sun nu dhibdi kanaafuu hin gabaabsinaa wanni jechuu barbaannu daawwattoonni keenya waan nu daawwattaniif galatoomaadha isinis bakka jirtanii qabsoon godhamee akkuma kaleessa qabsooyinee jijjiirama biyya irratti uumne san qabsooyinee ummata keenya ka hajjii deemu kanaaf hujjaaja biyya teennatiif qabsooyinee jijjiirama argisiisuu qabna yoo abbaan iyyate ollaan namaa birmata waan jedhameef jijjiirama uumuu qabna galatooma ulfaadha yeroo gaarii waliin turre yeroo gaarii rabbi waliin nu haa tursiisu jechuu barbaanneeti. Sheekadir ulfaadha galatooma ammame nama biratti achi dabarra walitti deebiin anaafeeti. Daawwattoota keenya akkasumatti amma nama hojjaajoota keenya gargaaru gama isaatiin isin dabarsa innuma maqaa isaatis isiniif himu. Salaamu alaikum warahmatullahi sheekh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Maqaa keessanis nuuf hima hojii keessanis teessoo keessanis waan dhimma uummata hojjaajoota Itoophiyaatiin wal qabsiisee jiru waan isin gootanis achuma keessa rakkoo fi miidhamaa fi akkasumatti gaaromina jirus lamaanuu dhugaa jirtu irratti osoo daawwattoota keenyaan nuuf ibsitan bareedaadha jenneeti inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا مكانك يا إبراهيم هادي محمد جامع دلون خجلين دلون خجلين harargee bahaa naannoo dadarittiin dhaladhe duuba biyya tana yeroo hedduudhaan biyya tana keessaa qaba nama biyya tana eegaan dhufe qaraatiillee seenee qaraatii qara'ee shahadaa bakalaariyoos jedhin marhalaa jaami'aarraa nama bahee biyya tana yeroo hedduun biyya tana keessaa qaba bara 25 ol yoo ta'e malee achi gadi hin ta'u yeroo tana keessatti duuba
rakkina biyya tana keessa jiru hoggaa laallu namoota hatta hujjaaja chiifidee dhufuu fi hujjaajumaa waggaa dhufan habashumarraa dhufan moo yookaan biyyuma teenyaa dhufan moo ummanni kun ummatuma biyya takkaa waliin dhufe moo ummata akkam yaada juutu hedduu mataan dheertuu ture. Rakkoo hujjaajaatii fi akkatti hujjaanyi kaddamamu namni beeku silaa nama biyya tana keessa beeku hujjaajatti dhihaachuun dhoorkuudhaan bifa adda addaa sababaa godhatanii hujjaajarraa warra as taa'u kana walumaa galattuu ana qofa osoo hin taane hujjaajarraa nu ittisuu ture ummanni hujjaaja fidu kun hamma sadarkaa jennutti isa ummanni kun islaamummaa waan taate beeku waan silaa hujjaanyi dhufeef kana hoo dalagaa tana beeku ma hujjaaja kana makkuma fiduutu hujjaaja fiduu jedhama moo hujjaanyi kun hojii dhufeef qaba hojii sanoo beekumsaan hojjetuu qaba moo hujjaanyi kun maal akka ta'e nuuf galuu dadhabde nuuf galuu didde dubbiin isaanii. Rakkoo hujjaajaa tanoo mil'ataniitu malaaluu dhabuun ummata hujjaaja fiduutun hedduun ajaa'ibsiisu turte dhuguma dubbachuudhaaf. Duuba kanarraa wanni gartee akkaan nama gaddisiisu hujjaanyi hoggaa dhufu warri dura dhufu warra gartee waa qabu warri dura galuutu isaanuma ummata rakkataachii dhufu warra baadiyyaa ka dhufu yookaan ummata homaan beeyne katakkaa biyyaan bayin. Asit dhiisanii tikeeta isaanii akka godhanitti waliin laaqanii ummanni gartee silaa dandeettii qabu kaboodallee aanu silaa if jiraachisuu danda'u dura akka galu godhamuu ture jechuudha. Dhugaa dubbatuuf yeroon amma silaa biyya tanaan ture jiru tana keessatti wanni agarree waan akka xiqqaa kanatti kalaafaa kanatti haasawamee dhumuu miti. Garuugaa maalaa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu akkuma ja'an. Wanni waliigalatti haasawamuun dandeenye dagaa hangi dandahame irraa haasawamuun dhiisuun taatu akkuma jedhaniif haasoo hin amane hojiin ummata irratti dalagamaa ture ummata gartee lolarraa boojihame fakkaate hojjaanji ummata isaan fide biratti ogulaalu ummata wallolu qawwee walloluu ture ka gartee cabsanii moohatanii qaqqabanii olii gayyaasan san fakkaate hojjaanji hoggaa warra isaan fide wajji wayin laaltu dhukkubsataa isaa namni laalu hin jiru kabade namni laalu hin jiru. Ka osoo hajjiin goone osoo olii gad deemuu hajjiin duraa dabartuu jira. Ka asitti hafee beelaan daaraa ta'uu jira. Ka makiinaan kara dhooytee mana haakimaa darbanii achiin waan silaa gumaa inni fudhachuu qabu namicha isa dhaween yookaan namoota ummata kana dhaween makiinaan dhaween waltaanii waan hin jirre irraa fudhatanii ummata asitti dhiisanii biraa deemanii nuti warri asitti hafe kun arabatti kadhachuudhaan akka gartee mataan namaa yaaduu hin dandeenyetti. Rakkoo isaanii arguun osoo hin danda'amnetti asirraa gara biyyaa uummata galchuu ture. Fakkeenyaaf hoggaa uummanni dhufu uummanni wanni asitti hafu guyyaa dura hajjii duraa san namni waan taateefu warri khayriidhaa waan fidee bishaanii fi waan takka takka nyaatuma isaan hin beekne waan hiiraniif xiqqoo numa baadhatan ta'a hoggaa hajjii irraa addachaani akkumaan dura itti ishaare warri waa kiishaa qabu warri magaalaa gurguddoo dhufu yeroo dura gala warri miskiinni uumaa hin qabne. Kanamni isa laaluun jiru asitti hafa qoonqoo isaanii araba kadhanneeti warra waa beeku kadhanneeti faxaraa fi yeroo sadeen yeroo takkatti walitti deebisuun gaaf waa afaan bubbuusu turre hanga karraa akiraa deemutti bara dabre ta duraanii dhiifnee bara dabre makiinaa gurguddoo nama kuma meeqa nyaachiftu asirraa fiinee osoo karaa arafaa oofnuti tilifoonatti goonee bakka silaa qubsumateechanii sharaa qubsumateechanii arafa keessa nu himaa jechuudhaan hin beeynu sharaa bakka asii mun dhaqqabnu yeroon qabnu akka feetan godhaa jechuudhaan hujjaaja hirre hujjaaja alamaatiif dhaabbannee hirre waan san asuma dabarree baran amma hoggaa hajjiin dhihaatte rakkina dabresan waan beeynuuf aboo biyyaahu biichinuu tottolte fakkaatti ummata kana hajjii bareedduu haa godhani wayis barsiisuun arani dandahama akka durin nun dhoorkani rakkina hujjaanyi asitti isaan fuudhechuu uummanni kun hujjaaja barsiise jechuuf hujjaajarraa nu ittisuu turani arra dubbiin akkas hin fakkaattu tokko taana jedhamti akki hujjaanyitti dhufuu qabu gandaan hujjaanyi dhufuu qabatu kutan hujjaanyi dhufuu qabatu akka addunyaatti nama 200 nama 500 akkasitti hujjaanyi dhufuu qaba ture. Laakiin akkuma waliigalaatti kareetti fidanii ka'ee Soomaliirraa dhuftee re'ee hujjaanyi biyya tanatti qaalusanii dhuftee uummata akkasii waliin gannagamu hujjaanyi keenya qofa waan ta'eef akka waan akkanaan barsiifne irraa nu ittisuu tura warra biyya tana qubatee biyya tana akkaataa hajjiin itti godhamtu gama shari'aatiinis beeku. Guyyaa waan hojjetuun barbaachisu nama beeku kana hujjaaja rakkoo isaan fuuleshituu nutti barsiisaniif irraa nu ittisuu turan.
wanni jennee himnu hin jirtu rakkoo isaanii akkasi duuba baran amma gammachuu biyya irraa deemtuun wal qabachiifnee tujjaara tokko akka mataa kiyyaarraa arguun haasa'u karabbina shaahida waan qabatamaa ragaa qabuun haasawa yoon kaniin barbaachisu taate namni tokko miliyooneera biyya tanatti hujjaaja keessan hujjaaja ummata amantii islaamaa biratti qooda guddaa qabu waan ta'aniif galanni isaanii waan kanurraan dhumne taateef waan biraallee dadhabnu birriillee hiruuf dadhabnu gara rakkina qoonqootii fi rakkina dheebuu fi kanaatiin akka isaan hin mudanne goona akkaataatti guyyaa arafaatan nyaataa fi dhugaatii bifa barbaachisuun isaan gargaaru achirraa hoggaa ol dacha'anis guyyaa sadeen mina taa'an nagayaan akka isaan hajji isaanii godhan akkaataatti isaan gartee kaddamnu yookaan tajaajillu barbaanna ummata keessanii waliin nu fidaa jennaan fuunee ummatatti geessine warra koomitee kanatti geessine namoota biyya tana keessa jiranii wajjin namoota Amaaraati wajjin namoota kutaa Arusiiti wajjin ani kutaa harreefu isin eegala dubbii tanaatti isin hubachiisanii warra kutaa harra ta'urraa wajjin fuunee bi'isaa gookaa koomitee hajjaaja fitte tana waliin geessine hoggaa waliin geessinu hujjaaja keenya waan silaa nyaata arafaa fi minatti nyaatan dhugaatii wajjin nu nutu kafalee hin barbaachisu hanguma as jiran kana hangaajitti hin deemne guyyaa baatiin hajji dhalattu guyyaa takkarraa hanga guyyaa 8tti asumatti nu gargaaraa jechuudhaan waan san akka hojiirran oolle dhoorkan kan akkasittiin guyyaa 8 san anaatu nyaata nama 1500 dhugaatii nama 1500 anaatu harka kiyyaan farramsiisuu ture mallattoon san ummata san bira jirti yoo barbaachise mul'isuudhaaf ni danda'amti mallattoon hoggaan nyaata fuudhu san mallatteessu ni jirti akkasitti gaa hanga hojjaan yaa'utti waan hin jirre ummata nyaata nama 8,000 guyyaa 3 kaminaatii fi guyyaa arafaatiif qopheesse guyyaa 3 mina qofa hin taane guyyaa dura mina dhaqanis achitti nyaata kuufneeti achi wal qabne hanga isaan dhaqanitti eeneenichi nyaachuun ummata je kafalle jedhaniiti dubbii dharaatiin ummata san habaabtanii akkasitti hafan duuba guyyaa ummanni guyyaa ummata ruyaa guyyaa 8 guyyaa mina dhaqan achitti ummanni bishaan waan dhugan dhabanii waan nyaatan dhabanii rakkoon hamman an jaamne rakkoon wasan qabne ummata fuuleessuudhaan ummanni chiraan nutti bilbilu warri nutti bilbila warri asitti waa qaqqaraasisuu turre warri asitti raashina 500 san akka reefutti ishaare sanitti warri nyaachisu turre san kana gaa nyaanni kafallame nuun jaaniitu warra khayrii hundagaa didanii nyaanni san akkamittiin jedhennaan aboo bishaan dhabnee bishaan mataa irratti guru jirra namni kajeelaan laaffate nu harkaaye nu dhaqqabaa yoo dandeessan jaanii arragaa eega dubbiin bakka tana geesse akkumaan itti isin dhufanuu hin jirtu bakka isin dhufanuu hin jirtu wanni isinii godhuu dandeenyu hin jirtu ummatumatti iyyaa jennee kasitti hamma sadarkaa tanaatti ummata rakkoorraan turan ummata gartee lolarraa booji'an fakkaata wanni hin jiruuf namni islaamaa المسلمون الراحمون يرحمهم الرحمن جاء رسول عليه الصلاة والسلام نمنمان إسلاماتو نمني كرت إسلام جنة ولي رحمة قولوا جاء رسول عليه الصلاة والسلام مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كالجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر ربنا كرجع خنافو رسول كرجع عليه الصلاة والسلام دي فما وجين إذن نمني إسلاما خفقوتو كان ولي رفتا إيغاتي أماني بيتاكا شاني تاكا إرغدان أفان توكو صدركاتا نقرا ولي جباتا نتوان سيني خنافو ركو نجاجا خينيار كاقبدو أكتهم من انجرتو أكما سياسان بياتو تولتت سياسان أمة إسلاما تولتي حجي داس أماني نقايا نكروف أكا حجاني آلما روفت gareedhaan dhufanii namni katti nagaan biyya deebuu danda'u hajji isaa nagaan godhachuu danda'u nagaan asi kaddamamuu danda'u mootummaan amma rabbiin ummataaf ergetun akka waa hunda sirreessitu hiddaan waan ummata rakkoo ummata harkaa qabdu tan haasatan rakkoo ummata islaamaa tan hiddaan buqqaasuun dirqama ta'uudhaan isin hubachiisa rakkinaas jiru waan hin beekuuf jecha wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. sana tu kata pala sana itu tu mana? Khair khair sana. Jechun dan saya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوتو تغنيا سجنتها دلما والدورة والدوبان أكجرتي الرهوبتن information جها أكر أركتن أبدين كبا
haa ta'u egaa viidiyoon lama waraabne kun akka bashannanaatiif miti akka daawwattanii callistaniif miti namuu gahee keessan qooda keessan akka baataniifi kanaafuu namni sagalee tana dhageessan waraabbii kana dhageessan information kana dhageessan dhiibbaa majlis irratti goonee jijjiirama uummatni keenya haqa godhatu tarkaanfii barbaachisu akka fudhannu waliin keessattuu warri viidiyoo kana daawwattan bakka hundatti sheer akka gootan qaama mootummaa ilaalchisuu hundaanillee marii akka gootan biyya keessattuu warri biyya jirtan koreen ammaan tana filatamtee namni sagalan silaa agartee waan kanatti hojjetu qabulleen irree barbaachisa isaanillee yaadachiisuu barbaachisa wanni garii tasirreeffamuu qabduutu jira ta isaan quwan qabne kanaafuu akka demokraasiin dhugaa dhufe jettanii raftanii callisanii akka hin teenye wanni biraashitti dhufuus hin jiru dhiibbaa godhuun hoggayyuu gartee qaaquun haga jijjiiramni dhugaa sun dhufu dirqama lammummaa dirqama amantii dirqama gartee akkasumatti namummaati dirqama sadii qabna dirqamni tokko kan namummaati lammaffaa kan amantiiti sadaffaa kan gartee lammummaati takka sabummaati saniifuu uummanni keenya hajjii dhufee maallaqa isaatiin waan tajaajila maallaqa isaatiin walii hin madaalle harkataa jira warri maallaqa haga uummanni keenya kafalu hin kafalle tajaajila isaanii oli harkataa jira kuni mootummaan keenya gartee cimsee dubbii kana awdiit godhee qaama gartee walaba ta'een qaama qulqulluu ta'een dubbii tana hordafee kan gartee dubbii dhugaa qulqulleessee rakkoo jirtuu fi jijjiirama jiruu fi gaaromina jiru akka gartee abiyyiif gabaasa galchuu barbaanna koreen sagalan filamtetuun dhimma biraa irratti haa hojjettu koreen biraa haaraan ta walaba taate filatamtee dhimma kana jalarraa gabbuutee akka laaltu hubachiisa godha mataa keeyyarraan kana gaa isinillee gama keessaniin dhiibbaa godhaa sheer godhaa viidiyoo kana facaasaa rakkoota namni hubatee akka balaaleeffatu qofaaf osoo hin taane waan danda'uun gama isaatiin dhiibbaa godhee gurmaawee tarkaanfii haa fudhatuun isinin jaa tana gaa dhaamsinaan qabu turtii gaarii haga sagantaa biraatti walitti deebinu wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dila amma obsitanii nu hordofuu keessaniif hedduu galatoomaa ulfaadhaa du'aadhaan isin bira jirra rabbiin yaada muraadaa keessa rabbi isin haa guutu isinilleen hadaraa du'aa nu godha nagaan rabbii mana nu baasee jira akka nagaan manatti nu deebisu maatii fi waatii fi citaa fi muka keessatti jechuu inshallah baarakallahu fiikum turtii gaarii